Nama wallee hin beekne ta duraa. Teessee piyaanoodhaan riitimii itti seenan seenuu hin beektu Nasraa. Takkaffaa. Lammata waan namni jee siin jee si kanu jetta. Mee ati Oromoodhaaf takkaa qarshii takkaan gumaachee jii as baasii naaf haasayi. Takkaa Kaayiroo keessatti Oromoo mana kee dheexee nyaachistee obaastee ni beektaa kabeele. Oromoo miliyoona 40. 50. Miliyoona 50 60. Kijibaan waliin naquun anaaf hirriba kamiin rafaan. Ati kanaaf yoo baate haa baatu, yoo hafte haftu jettee hooma isaan irraa wal lolan. Isiin TV'n Waliif birmannee, waliif birmannee, tokko haa taanu, mee tokkummaa lammii koo. Ilmaan Boorana bareedumaa, Oromoon tokkumaa. Ilmaan Boorana bareedumaa, Oromoon tokkumaa. Ati gama keetiin hin tumsiifne, maallaqa illee hin fudhanne. Hin tumsiisne. Mootummaa Itoophiyaatiin wal Sagalee qabu. Kiyyaas wanni jiru ani Oromoo fi Oromoo waliin hin fixin. Sagalee isii bira jiru. Anna bira jiru aslan hin waraabne. Sharrii kana waan yaaddeef qooqa kana sagalee isii waraabde. Wanni jiru sagalee dhageessanii jirtan Mubaarak biratti. Mubaarak biraas xiqqoo jeetiin jira naan geenyeef hin dhufe as. Isii bira illee hin jira. Isii bira isiin nu ergee waan hin qabu. Isii waraabbate. Wanni waraabbatteef keezii asii godhattee deemuuf ta'uu maaliif akka goote Allahu yaalam, namni sharriidhaa ifiif qabate. Wanni jiru achirratti maal jaa seete? Shanyiidhaan uummata walitti hin kaasin jennaan ati maaltu siin gahee shanyii sagalee gubboonni jiru namuufuu liqii dhageeffama. Ati maaltu siin gahee, ati yaa'ii narraa feeta eenaan gaya shanyii shanyiin Oromoo walitti hin kaasin kun jedhe ati maal. Sabaaf jiraachuu fi sabarra hirkatanii jiraachuun garaa garummaa guddaa qaba. Namoonni tokko tokko jireenya isaanii keessatti wanta sabaaf quuqaman fakkaatanii, wanta sabaaf hojjetan fakkaatanii jaalala sabarraa argachaa garuu garaa jalaan jireenya ofii dantaa mataa isaanii qofa oofatan. Warroota dantaa mataa isaanii qofa oofachuudhaaf sabaaf sablammii walitti buusuun saba keessatti dhibdeewwan garaagaraa cuqqaalanii ukkaamsanii darbaa bira dabran keessaa Nasraan ishee tokkodha. Jireenya yeroo dheeraa Kaayiroo keessa jiraatte keessatti guyyarraa guyyatti Oromoof Oromoo waliin dha'uudhaan wallee wallisaa sabaafin jiraadha, sabaafin lubbuu koo dabarsa jechuudhaan shira garaagaraa ijoollee Oromoo jidduutti xaxaa akka turte irra hedduun ijoollee Kaayiroo jiranii ni dubbatu. Kana irratti gaa ijoolleen keenya dhufaa dabraan hundi maqaa Oromootiin ani qabsaadha, ani sabaafin jiraadha, saba kana jijjiira, qabsoo saba Oromoo keessaa gahee guddaan qaba jechuudhaan dantaa mataa isaanii, buddeena mataa isaanii argachuudhaaf jecha ilmaan Oromoo akka dhiigni isaanii dhangala'u, ilmaan Oromoo faayidaa tokkoon alatti bakka arganitti reebamanii akka ajjeefaman warroota godhan keessaa namoota akkanaa kanneen ofirraa eeggachuun bu'aa guddaa qaba jedheen yaada. Ashamaa, harka fuune ilmaan Oromoo eedila addunyaa kanarratti argamtan hundi keessan, bakkuma jirtanitti nageenyi koo kan kabajaa isin haa dhaqqabuun isiniin jedha an Mootii Miidiyaadha. Chaanala kanaaf warroonni haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa, warroonni armaan dura jirtanis share gochuudhaan, like gochuudhaan nu faana tura, qophiilee garaagaraa asirratti argattu. Mee kallattimaan gara Namni kallattimaan gara dhimma quuqama dhufeetti Oromoo qabu dabarra. Saba Oromoo, Oromoo bal'aa community jira, kottaa naa gaafadhaa jee dubbata, ni gaafata. Gaafii san maaliif dhabdee eegee Jarman ganaa hoteela guutee wanni kun ni beeksisa. Oromoon amma keessaafuu hiriira bahuu jirti. Hiriira kana shoorarkeessuun dalagaa Oromooti. Tan duraa hiriira arra Oromoodhaaf dhaabbatu akka namicha kalee Oromoo shoorarkeesse sanitti isin arra gabbaatee Oromoo shoorarkeessu kun dura waan Oromoorraa eeggamu. Qabsooftuu takkarra. Qabsooftuu takkarraa waan eeggamu hin eeggattuu ni dubbii kana baala jidduu kaayyattee torbaaniif maal eeggatin hanga Oromoon takkoomtu. Lammata maal reefka Haacaaluu irratti akka maallaqa nyaatte namuu si beeka. An Haacaaluudhaaf waan hin biyya kana godhe gaafa inni hidhame Kaayiroon na beeka. Lama ni beektaami. Sadeessaa wani inni siin jedhu, yaa obboleettii tiyya. Anaafati maalirra wal xuyne haakimaan si geessaa koottu nama guddaa boochistee sagalee nama guddaa nama mana isii nyaachisee obaasee soommana keessa. Sagalee booda itti dabarra kan nama biraa. Nama biraa hunda boochiste. Dhimma kanarratti waa'ee Hacaaluutiin wal qabatee Nasraan yeroo Hacaaluun wareegame san mallaqa gugguuraa akka jirtu anis amma duras dhaga'ee jira. Ijoolleen hedduun mallaqa buusanii jiru biyya keessaas biyya alaas kallattiidhaan wanta goonaa waan goonu jira jettee ijoolleerraa biyya Kaayiroo keessattis Kaayiroodhaan alattis mallaqa funaanaa jiraachuu akka isiin funaanaa turte anis quba qaba. Garuu mallaqa san goolaba ittiin goone iddoo isiin geessite waa tokkollee wanni beekamu hin jiru ijoolleen hedduun komii qaban. Asirratti wanni beekamuu qabu tokko maa inni? Yeroo hedduu dhimma Oromootiin wal qabatee haadha ebaluutti akkas ta'e, artiist ebaltu akkas ta'e, goota ebaluutti hidhamee mallaqni haa guuramu akkas haa goonu maal maal jedhame yeroo hedduu karaa garagaraatiin akkaawuntiileen garagaraa ni maxxanfama. Fakkeenyaaf waa'ee baqattoota Oromoo Walloo irratti akkaawuntiin hedduun maxxanfamee mallaqni guuramaa ture. Mallaqni sun bakka tokkollee hin geenne ka waa'ee ustaazonni keenya guuranii dhaqanii qarqaarsa ittiin godhaniin alatti karaa garagaraatiin akkaawuntiin maxxanfamee mallaqni guuramaa ture. Garuu hojiirran oolle. Akkasuma waa'ee Haceetiin wal qabatee namoota hedduutu GoFundMe bane. Biyya Ameerikaa keessatti nama sadiin beeka warroota GoFundMe bananii mallaqni itti guuramaa ture onlaayiniidhaan. Warroonni sunniin mallaqa san garam galchan. Maqaa Haceetiin Hacaaluun mootummaan biiliyoona hedduu guuree jira mallaqa biiliyoona hedduu. Mallaqni sun warra Haceetiif galee jira yoo jenne hin galle. Kanaaf namoota waan akkanaa kana fayyadamanii bu'aa isaanii waan godhan ofirraa eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Ammas na faana tura. Takichaan isiniif himuu jira. Tilfizoona bitattee gidaaraa qabdi. Naa tolchisiisi deem nama tolchisiisu naa fidi jetteen zabanyaan. Silkii zabanyaa namaafis kanuun hin danda'a. Naa tolchisiisi jetteen. Ka'ee nama fideef. Torbaan booda OMN hin jiru achirra. Gabbaatee OMN hin jiru naaf hin tolchine maarree afaan Arabaatti sin beektu ni hororsiisa. Hogguu akkana waliin jira jaartiin jaarsa kiyyetti ati dhalaadha. Anaa hojii dubbadhu jaarsatti harkan facaasin. Jettee jaartiin zabanyaa. Jaartii zabanyaa hojii ee walala eegagaa hogguun dubbii boodara ani hin jiru gisee zabanyaa hojii wal jaartii zabanyaa wal lolan. Akkana wal bubbutanii naan jaan Araboota kanaa himu. An bikkaan itti dhaqe inni moobaayila isaa qabee hogguu itti darbu akkanaan jaajattee moobaayilli isaa dirree kufee ulaa gibbidhee dirree kufee cabe. Isii akkanaan jaajattee xiqqasho asirra baqeexe. Yoo ati saakiba dheexee baqaqaa asirra baqeexe malee bikka biraa dhawaa arabni nama dhee ni beekta biyya kanatti arabni biyya kana akkamiin nama dhawaa ni beekta. Akkamiin nama dhawanii ni beekta yoo sanii ala dhawaa arge jette qabrii keetiif ragaa baataatis. Hangasuma dhoottee kootu hakimaan si geessa poolis xaabiyaan si geessa hogguun jee na diddee kuttee hatta namittiinis halkan keessa kootu xaabiyaan si geessaa jettee ta afuraffaa galtu. Isiin afuraffaa galtii isiin ja'affaa galtii namittiin afuraffaa galtii an saddeetaffaan galti. Koo jetteen halkan keessa illee itti leetee an bikkaan dhaquu qaba jetteen kara kee deemaa kuttee jechuudha. Dhiigni duraan yaa'e dhiiga qal'aa lammata dhiigni dilli kun eessaa dhufe? Yaani amma wanni dubbatame alaa dhugaan siima asli dhiigni kayaa'e qal'aa. Dhiigni kaduraa qal'aa'e. Diraamaa garaagaraa hojjetanii biyya baqaa keessaa gara biyya sadaffaatti ba'uun rakkoo tokkollee hin qabu. Garuu diraamaa hojjetan keessatti saba sabaan walitti buusuu maqaa Oromoo ijoollee qabsaa'ota Oromoodhaa ijoollee biyya ormaa keessatti baqatanii hojjechuudhaan ijoollee haaraa biyyarraa dhufan teessisanii qubsiisanii nyaachisanii obaasanii jireenya isaanii akka jijjiiratan gochuun mucayyoo akka hayaatii tanaa maqaa xureessuun bu'aa tokkollee hin qabu. Namni biyya tokkorraa gara biyya biraatti deemuudhaan karaa deemuuf karaa lamaani tokko carraa keeti riskii kee eeggattee deemta. Inni lammataa keeziiwwan garaagaraa uumachuudhaan kijibaan onagtu na tume yookaan ammoo biltsiginnatu akkas na godhe yookaan TPLFtu akkas na godhe yuunivarsiitii keessaa ari'ame akkas ta'e akka jedhanii sobanii ba'uun beekamaadha. Kana irra hedduun ijoolleen Oromoodhaa warri Keeniyaa, Ugaandaa, Kaayiroo fi biyyoota garaagaraa keessa jiran keezima garaagaraatiin keezima akkanaatiin namni guyyaa tokko mana barumsaa hin dhaqin hundi yuunivarsiitii keessaa ari'ame jedhee keezii godhatee deema. Namni guyyaa tokko mana hidhaa ol seenee hin beekne ulaa ulaa hidhaadhaa. Nama hidhame dhaqee gaafatee hin beekne hundi hidhamee hidhaadhaa bahee rakkoon narra ga'e jedhee baya sun rakkoo tokkollee hin qabu sabaa saba wal nyaachisuun bu'aa hin Isii qabu. dhawee isii arabticha jaarsaa itti darbate darbachuu annin beekaa bara dhaabbachuutu jira. Kootu poolisaan si keessa gujje na diddee kutte. Wallolsi TV irratti naa tolchi jetteeni. Kanarratti malee yaa'in amaarri bikka kana dhufne amaarri yoo dhufe intala OMN televiziyoona jala deemaree isiidha waan gurguddaan tataa'u waa'ee Oromoo guddaan tataa'u dura isii. Nasraan nama wallee hin beekne ta duraa. Teessee piyaanoodhaan riitimii itti seenan seenuun beektu Nasraa. Takkaffaa. Lammata waan namni jeesiin jeesii kan hojjetta. Mee ati Oromoodhaaf takkaa qarshii takkaan gumaachee jii as baasii naaf haasawi takkaa Kaayiroo keessatti Oromoo mana kee dheexee nyaachistee obaastee ni beektaa kabeelame. Ammas wanni ati jetteen siif hima. Ani nama dhale biran dhaquu nama dhale biran dhaquu aruuzan dhaquu guu jette nama dhale biran eenyufaa akka dhaqu siif himu akka Oromootti. Oromoon gisee dhalte ta dhalte kaatee shiishaarra namaan keessu ati akkas feeta dalagaan kee. Oromoon nyaata walii gootee maaliif biltsiginnaa dhaween ji'iniidha. Biltsiginnaa maaliif biltsiginnaan ji'inii kana rakkinnisi maaliif zabanyaa jettee himtee uummata Oromoo dhalaalee olii qabatte muna alishaa ni beektaati liifta baatu biyya kanatti hedduudha dhalaalee hayaate ati biyya kanatti ati jabduudha dhala ati qabna akkami har'a wanni asi dhoomti naan jaarii na himan. Eenyu maqaan isii Nasraa dhee. Gadiin gabbu'e gadiin gabbu'e isiin jaha saddeet raguun gabbu. Hay maal dhoomte maaltu zabanyaa dheeti sinoo maal taatan maal dubbii uwwistan Oromoo fi Oromoo waliin fixinaa jennaan ol kaate duuba akka isiin akkana feetu gaafasiin beeka. Dhis dhis dhiiga kiyya anaa baafate jettee ol deebite ahaa bahi naan jette mana kiyya irraayis. Ni baha eetaa gaaf akka haa caaluuf deemtaan jennati. Gaafa haa caalu maallaqa guurrattee. Arra immoo taanaan eega kanaan dhufte hayyee jeetiin gabbeef manarra. Wallahi uummanni illee na qabanii dhalaaleen biyya kana jiran yoo fete takka takkatti bira si geessee si hubachiise isaan siif kakatan quraanaan. Na teessisan dideetiin galee jechuun aara san yoo qaban. Malee kabiraa adagaa makiinaan na hagalchuun takka anaaf si takka lama waliinis hin jenne waliis gee mana kiyya dhufaa walitti gijee nan qabu na gubbaa galti. Akkas hin jedhamu makiinaa adagaa makiinaatiif naa kennamu hin jedhamu mee ilaala mucayyoo bareedduu akkana jirtu tana ta namni meeqa itti hawwu tana dhugaa jirtu hin jallistu namni sobu waan akkanaa kanaan hin kakatu maal amma Nasraan sun fa'a amma maal fakkaata booyyee fakkaatame tan amma bareedduu akkana ishee bareeda mucayyoo bareeda akkana jirtu tana maqaa isii balleessuun homaa hundaafuu gaa sabaaf jiraachuu fi sabarratti hirkatanii jiraachuun garaagarummaa qaba. Namoota bulguu aslan namoonni fofokkataan Oromoo keessaa ba'an Oromoo maqaa balleessuu, Oromoo maqaa xureessuu, Oromoo wal nyaachisuu, Oromoo amantiin adda qooduu, Oromoo kutaan adda qooduu, lagaan adda qooduu, paartiin adda qooduu, siyaasaan adda qooduu fi Oromoo wanta hin taaneen adda qoqqoodanii akka Oromoon hin bilisoomne akka Oromoon gabrummaa jaarrotaaf nurra jirtu kanarraa harqoota gabrummaa kan ofirraa cabsinee hin baaneef warroota nu godhan keessaa fofokkattoota Oromoo keessatti uumaman jechaadha. Warroota bifaa fi amalaan fokkataa, warroota qaamaan fokkataa, warroota sammuun isaanii bishaanii jechaadha. Warroota sammuu qorqoorroo baatanii deeman warroota akkanaa kanniintu akka Oromoon hin bilisoomne, akka Oromoon hin jijjiiramne, akka Oromoon wal hin kabajne, wal hin jaalanne dubbii nu keessatti qotan jechaadha. Ganamaa galgala dhiitee bariitee iddoo argatan carraa argatan hundatti fayyadamanii qoonqoo ofii guuttachuuf garaa ofii guuttachuuf jecha qofa Oromoo adda bittinneessu adda facaasu akka Oromoon tokko hin taane akka Oromoon wal jaalatee wal kabajee wajjin hin jiraanne gochuudhaan harqoonni gabrummaa akka nurratti cimu warroota godhan namoota kanneen. Walumaa galatti namoota akkanaa warroota faayidaa ofiitiif jecha Oromoo wal nyaachisan irraa of eeguun hedduu barbaachisaadha. An mootiidha mootii miidiyaadha kan isin faana ture yeroo biraa viidiyoo biraatiin walitti deebina warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti dabalama yeroo gaarii qabaadhaa.